mucaa kiyya bineensi hin nyaanne qurxummiin hin nyaanne nama tuuna dura akkana godhe tokkicha na tajaajilu kana idana jaamsanii ijji kiyya baddee jira amma isa malee hin qabu akkuma dhageettan kanatti maatiin kiyya ni jalaa baddee jira. Guyyaa har'aa haadha Fayyaa Abdulqaadir biratti argamna. Ani guddollee isinitti haasa'uuf miti maqaa isaaniitiin akkaawuntii banneefii jirra. Gargaaraanii akkaawuntii isaanii kanarra waan qabdan hundi keessanuu warri gochi kun isaanirratti raawwatamuun qalbii isin cabse akkasuma sanyii keessan hunda keessattuu waan akkanaa akka rabbi agartanii nutti hin finnee kajeeltan akkaawuntii isaanii kanarra waa galchaa gargaaraanii isiniin jenna. Gochi maatii Fayyee irratti raawwatame waan qalbii nama cabsu duraan illee seenan isaanii wallahi waan qalbii nama cabsu. Isaan amma dura bara 1997 ilmi isaanii jalaa badee ilmi dhiiraa akkanumatti ka isaan dayan jalaa badee achi buutee isaa dhaban. Akkasuma bara 2014 illee ilmi dhiiraa isaanii tokko akkasumatti jalaa bade lama. Sadaffaan immootu baadiyyaa Arabaa keessatti akka isin sooshaal miidiyaa irratti argitan sanitti osoo isaan hordofan akkasitti jalaa gorra'amee jechuu. Haadhateen ta qalbii cabxe tana qalbii isaanii agartanii qurcuufillee baannu waa xiqqoo rakkoo isaan amma keessa jiranii fi waan silaa Fayyeen duraan achi as gargaaraa ture san haa gargaarruu jecha maafi kanaaf warri rabbiin khayrii tana isin waffaqe gargaaraanii akkaawuntii kanarra waa galchaa isiniin jedha. Maarree jecha gabaabdu isaanuu dubbatuu hin danda'anii isiniin haa jedhanii haadha Fayyee irraa dhageeffadhaa isiniin jedha. Amma mucaan kiyya ka Oromooti kiyya bichaa miti lammii Oromoo waan naa gootan isin caqasa awwaalchiisallee akka gaarii naa ta'e isinillee waan qabdaniin na bira dhaabatu wanni an jedhu waan naa gootan isin eegaa halkanii guyyaa akka isin boottan gadditan kun baay'ee tokko natti dhagayame baay'ee tokko nallee obsisiise yoo duraan akka nama huccuu baafatee gatee tokko ta'e yoo achi as malu addunyaan gubatee jedhu ilma addunyaan gubateef kana obsuu na barbaachisa akkuma naa gubatan kana nallee yaadan ka jedhu isa malee hin qabu akkuma dhageettan kanatti maatiin kiyya ni jalaa baddee jira. Isinillee lammiin Oromoo naa jiraadhati ana amma isinitti illee dubbadhe hin danda'u urgasanii halkanii guyyaa akkanatti booya mucaa kiyya bineensi hin nyaanne qurxummiin hin nyaanne nama tuuna dura akkana godhe tokkicha na tajaajilu kana idana jaamsanii ijji kiyya baddee jira. Amma ilmaan Oromoo isin muruun bakka jirtanitti dhageeffadhaa isiniin jedha. Jechi kiyya sumarratti raawwata galatoomaa isiniin jedha. Isinilleen sabbaraa akka itti miidiyaa gubbaa bakka maraa akkanatti natti haasawan kanatu xiqqoo isii ammayyuu xiqqoo na bohaarse malee yoo tura qixa du'a tokkoo ka'ee qixaara du'aatiin irraa na dhaabdanii jirtan ilmaan Oromoo ammallee ilmi kiyya ka Oromooti waan na gootan isintu beeka. Galatoomaa isiniin jedha. Anilleen akka keessumattoonni dabarsuu barbaadu. Sheroo libera qabsoo bulgoota waan ta'eef bulgoonni halalamuu qabdi. Limaada halalamuu qabdi. Carraan nu qabnu yeroo ammaa kanatti amma ummanni keenya biyya Su'uud Arabiyaa taa'e tasgabbaa'ee taa'uuf qabsoo bulgoota waan ta'eef bulgoonni waan kokkee isitti wanni baay'een ka'e CIA keessaa qabna. CIA itti na hin qabna bulgoota dadhaban waan isin keessa jirtu azaaba isin keessa jirtu. Li'annahaa tahliila barbaadde amma tahliila barbaadde akka Oromootti. Nama keessaan isin erguu bakka itti ergitan hin beektan ana biraa miti. Erga nama badiin dalagiin hin tuqina bulgoota shaksiin tokko akkanaaf. Ebaluu kiyya, fulaanii kiyya, maalii kiyya lama kana bulgootaaf min al-yoom. Bulgoot
saba bulgootaa sheer itti godha saba bulgootatti kaasatan oromoon naziifni hin dubbatina oromoon naziifni waan takka laalullee baattan rakkoo hin qabu laayibni laayiba bulgootaati laayiba saba bulgoota saba oroo maali saba oroo sanii miti saba bulgoota nuhalliluhaa carraa argannee jirra bulgootatti waytagarii arabiin hallalla ويتجري أوروميفان حرالة نحللها لكي تصل عند سبب الغوطة سبب أوروموتي بيكون سبب الغوطة والله ما أجمل وأحسن اسم ما رأيته في الدنيا اسم البلغوطة عجيب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على كاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد أفضل الصلاة وأذكى التسليم الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين أما بعد أحييكم بتحية الإسلام وبتحية أهل الجنة سلام الله عليكم ورحمته وبركاته وأحييكم بتحية لغة أورومو جرتو نجاك أبدو فيان كيسا للفتو بقى جراتا لايبين الآ لايفوتا درانين غرغر إنها لايفي بلغوتات لايفي بلغوتا كن أمن أورومو چكسو قبا تحليل إسيا كت أبو مصعب حلالي لفايسنيكاو غرين كيسان duraan illee iyyaa turre dubbataa turre garuu fursaan arganne nama rabbi sagalee isaa mi'eessee sagalee isaa tolchee jira duniyaa irratti nama kana yeroo argannu keessatti bulgoota yeroo kana keessatti saamachuu qabna nullee waan garaan nu dhukkoobeef waan saba oromoo taaneef waan oromoo irraa baaneef أرانيلي تكشو إسيلي واتاتي الشيخ أستاذ وانو نجتنف الرأي بلغوتا كايون دير كاما أكياني سنينجر أوروموتيا يرون أما كن يرون نما توكو إلال چسوكو فامت بيتين إثيوبيا جرمتو نما مرتو كيستي لالاتي مكان إسي ويتتوك أميجر الدنيا تنكيست مكان إسي أبو مصعب ننديسو سنديسو بافن ننديسو سبب بلغوت سديه في أفوريف بي وركينتون بي حداراك أبدو بي استراتيجيك أبدو بي تاريك نبي كنرى عليه الصلاة والسلام جرتتون بي برال بن رباها بن نجاشيتون زمن نكيس جرو كيستي سمعان إسي بلغوتان بدين بنيسوتا بلغوتان جتشو واي سنيما سياسة أبا دبتو بيكا كاتا تدبتو اللي كرورة تدبتو اللي أبو مصعب مو رجل سياسة متعني نما سياسات متعني أغارو وان ربنا أومي جروتنا الرجلون أغاجر تقوف دبتا أغاجر دبتا أبان فيتنا جالتني أبان فيتنا جبتني لا شأن ليتون موضوع كيامي تكونن إما نعرفه نما نصمري أن دبتا وان أني دبتا مو فتا زناجتني رجيتن بلغوني حدود يمن الراقبين حدود يمني من الرت إجارته فرع مالك أنا شرع توترته بلغون شرع توترته تكا تاريخ الدنيا رت بيجلول كيس نجرو سوداني ده بيجلول كيس جرو سوداني ده بيجلول كيس جرو سوداني وني بلغوني دلقو كان دليني شرع وترته حدود يمن الرت بلغوني dubartii achiyaa ukaratti qaba bulgoonni yeroo qabu kana keessatti nikeen injiru wanni tokko injiru bulguu jira kana diqaalaa achitti dhalcha bulguu diqaalaa kana achitti dhalcha bulguun diqaalaan caakatti dhalate kun waan ilma namaan beeku akkaataa haati itti nama guddiftin beeku istiraatiijii tokko qabu bulguun gariin ammoo biyyumatti dhalatee dhaqa bulgoota sanii wayta walitti makamu biyya ulamaa
biyya udamaa biyya mutaqaftoota maqaa nyaata kanarratti ammoo dubbachuun dirqama bulgoonni yeroo hedduu isaanii bulgoonni yeroo hedduun isaanii suuraan isaanii gadi ba'u warri dhiiga namaa dhugaa bahe jechuu warri dhiiga namaa ajjeecha irratti kakaasaa ture akka namni wal fixu sabaan gandaan gara garatti qoodaa ture bulgoonni waan dubbatan qaban waan dubbatan san Abuu Musaab ammoo sirreessuu qaba maal jedhan amma bulgoota namni itti ka'e bulgoonni Suud Arabiyaa keessa jirti bakka jirtu baate haga huduuda Yamanitti jirti bulgoonni gaara keessa galtee teettu bulgoota kana keessa sila mootummaan biyyaallee ambaasiin achi keessa jirullee ulamaani biyyaallee hayyoon biyyaallee waan mammaxxansu dhiise jedhe dhaga biyya eeguudhaami biyya guddisuudhaami biyyi maqaan isii akka eeggamtu barbaadanii miti dhaga biyyi sum'aan isii eeggate wallaahi yeroo tokko Suudii tokko waan naan jedhan Suudii keessa taa'ee wanni inni naan jedhu guyyaa san safaaratun biduuni safiir naan jedhe safaaraan Itoophiyaa safiiran qabdu biyya kana ambaasiin qabdu naan jedhe yeroo san yeroo achi jiru san keessatti bulgootni kun osoo akka Jawaar amma itti qabsaa'e kanatti amma namoo siyaa'ee maal jedha dhugaa namaan balleessina anattu itti himee akkanatti maalii jedhe ati maan dubbatin gadi baate ati maa hin dalagin ati namni biyya bulchiturraa qabee hanga ulamaa ati haga mutaqaftootatti haga wannaa qabdutti biyya tana rabbiin harka keessan kaa'e zamana isin bulchitan keessatti bulgoonni nama fixe jechuu eegsii godhuu qabdan rabbi isinii kenne rabbi bulchaa isiniin jedhe rabbi nageenya harka isin kaa'e nageenya ummataa eegaa jedhe mootummaa qofaa miti bulgoota namni eegu bulgoota biyya keessaatii fi bulgoota alaallee hawaasa dhagay biyya addunyaa tun kulliin isii bulgoota akkaataan hin ofirraa eegan dhageetta hawaasa ofirraa eega hawaasni ofirraa eegee bulgoo mootummatti beeksisa mootummaan mana kee keessa deemee bulguu siin beeku bulgoonni kun yeroo qabamanii yeroo maxxanfamanii jedhan sholoqoo mara keessaa yaa'anii jechuudha maal jedhaniin Jawaariin dhiiga Oromoo dhugee dhiiga qeerroo 5,000 nyaate isin siyaasaan beeytan kaa isin sooraan beeytan kaa isin bulgoota nama dhuguu malee dhiiga namaa nyaachuu malee kana haasa'urraa fagoo jirtan zamana wayyaaneen isin anqaxaaqaxxee sammuu keessa sirraggaxxee akkaataa feete isin bulchite akka feenetti ka amma dubbannu biyya feene deeggarru kanaa miti dhagay zamana san keessatti istiraatiijii isinii lafa kaayee Jawaarimmaan siyaasaa wal dhabuun sirriidha namni siyaasaa keessatti dogongoruun sirriidha dhugaa namaa ammoo balleessuun sirrii miti hin fudhatamu kun dhagay bulgoota dhiiga namaa gadi hin dhayne Jawaar dhugaa isinii himaa qeerroo 5,000 kan dhumatan ummata Oromoo bilisoomsuufi malee Jawaariin bilisoomsuuf hin dhumannee bulgootaan jedhaa jira Oromoo taan osoo hin ta'in 5,000 kan dhumatan isin bilisoomsuufi malee wayyaanee jalaa dhuunfaa Jawaar bilisoomsuuf hin dhumanne isin qabsoo ummata Oromoo ka wayyaanee buqqisuuf bahe dhuunfatti deebisuun bulgootarraa laa yajuuzu hin fahamnu isin irraallee fudhannu li'annahaa daaraa keessanii miti yoo Jawaar qawwee hidhatee gaara keessa bahee Abuu Musaab siin jedhaa caqasi gurratti gadi fudhu jaalatte qawwee hidhatee gaara keessa deeme bulgoota ijaare saba Oromoo ajjeechatti gadi taa'e ra'yu warra'yul aakar haasaya osoo hin ta'in namni dubbachuu irratti mirga qaba garuu ajjeecha irratti kaasu nama ajjeesisiisu irratti biyya diiguu irratti akka biyyi tun tasgabbiin argamne haadhaa fi abbaan kee tasgabbiin argamne irratti namni dalagu bulguudha bi'ayyima kan bakka fedhe haa jiraatu li'annahu bulguu jaalattee jibbite namni ammoo siyaasa irratti wanni akkanan ta'u jedhu bulguu miti bulguu bilisoomsuu ka'e kun bulgoota bilisoomsuu kun istiraatiijii addunyaa hunda qaba waytiin qeerroon 5,000 irreecha fa'aatti boollatti gadhumate san bulgoota nama nyaatu kana bilisoomsuufi malee Jawaarin bilisoomsuufi miti eenyi Jawaar gadi naqeen jiru dubbadhu haqa qabrii seeni raa'ii irratti siyaasa irratti namni waliin kallafa waliin dhaba anillee siyaasa irratti nama waliin kallafa garuu qawwee hidhate meeshaa hidhate gaaratti galee Jawaar ajjeecha irratti nama hin kakaafne sabni Oromoo akka gadi hin dhaabanne irratti nama hin kakaafne
argitee raa'ii kanarratti dubbachuun badiin qaba. Ra'arra dimokiraasii biyya dimokiraasii keessatti biyya sammuun guddate keessa irratti wanni akkana jedhe. Amma bulgootatti isattu gadi bahe. Bulgoonni urga inni itti gadi bahee takka takka maxxansuun taa'uun halkan irraftu takkattiin isi. Bulguun badaa wayna maxxansee jettee hirriba dhabdi. Wallahi innahaa sawratu bulguu jedhama laal kun amma. Sawratu bulguu waan istigraabanatti ta'ammoo waan istigraabanatti ta'an. Mee wayta laayiba waraabdan. Wayta viidiyoo wayii gadhiiftan bulgoota. Awwaan arge qaba. Viidiyoo gadhiiftan as mul'ii ol osoo hin ta'in mul'ii gadi dhiisame. Luunyi teessan akkamitti akka dhaabattu laalla. Afaan osoo hin ta'in luka laalla luka asii gadi lulitti yoo qat jettee dhaabatte jagnaati. Bulguun asii gadi mul'ii gadi uf gadi dhiisa. Ani laala. Mul'ii gadi dhaabachuu dinnaan kulliin isii tiittee laalti waraabdi viidiyoo mul'ii gadi uf gadi mul'iftu. Maaltu mul'ii gadi mul'isuu isin dhoogge amma bulgoonni. Mul'ii gadi illee mul'isaa. Maaltu jira mul'ii gadii kana cinqaa akkamtu jira luunyi lafatti gadi dhaabatamoo hin sosocho'aa laaluu qaba sabni Oromoo kun interpoolii amma na bira gahe kun. Luka laaluu barbaannaa jedhan wayita bulgoonni waraaban. Luka laaluu barbaannaa mul'ii gadi mul'ii ol osoo hin ta'in afaaniin ololuun bu'aan qabu. Isinii hima ambaasiin Riyaad keessa jirtan warri ammallee jaarsotaa fi hayyoonni kutaa Oromiyaa bakka bakka Riyaadi wal geettan du'aayin zamana maraniin godhamaa sababa qabaa du'aayin dhagaa sababa godhaa hattoota bulgoota hin beeytanii takka takkaan gadi baatanii baasuu qabdan kulli isii. Bulgoota ambaasiin Riyaadiin keessa jirullee biyya teenya kabachiisaa jiraadha. Zamanni kun sawratu bulgoota jedhama. Anaan malaal tahliila Turkii fi Israa'el qaba lola deemuu hedduu Turkii fi Israa'el li'annahaa taraktu. أولا كم تنتي أنا ثورة بلغوتا كل كيسان ترتيبا نفيقا لكا بلغوتا واني ندلي نتوك وري بيا كيس جو علماء الراتي حيوت الراتي بيك الراتي ولا الراتي بلغوتا هادا في أبا إساني وقوس إساني قرنة بولتي إيقودا موتمتي أولكنودا بلغو بكسين سيسو موتمتو بيكا بلغو جلاها بونكم achi galtee akka biyya tana keessatti wanna tokko oomishuu hin dandeenye. Warri qalma barate, warri dhiiga galaate, warri hattoonni, warri kakaaftonni kulliin keessan barana guyyaa keessantu gahe. Sawraan kun qabsoon kun kagaabdur kun kawayyaaneeti kuni ka bulgootaati. Jawaari waan jennuun eega qabsoo tana jala qabde. Iyyansa dhiisi iyyansa jara. Jarri iyyuun xabi'iidha. Wili iyyiti kanaamiti iyyansi wili natti bayaa jetti wili jaarsarraa baqatti jaartirraa baqattee waadii bulti laga dubartii jiruu ofii dhiiftee bulguu taate gubbaa kanarratti takka maxxansi warri kun ammoo kamaddii jirtan ganda isii gosa isii itti erga gosa isii ganda isii warri ammoo biyya keessa jiru dhugaa yoo dhaabanne ulamaa irraa du'aatota irraa mutaqaftoota irraa muhaddarta kulliin isaanii nafsee teessan osoo hin laalin bulguudhaan qabamnaan safaaraa wayita san beeksiftee biyya kanatti bulguudhaan dhagaa bulguudhaan safaaraa biyya tanatti beeksiftee wayita isiin boolee gadi buutu bulguun qabamuu qabdi osoo ilma namaa tokko ijaan hin argin li'annahaa nyaattuudha akka ilmi namaa nyaatamneef boolee baatee bakka geessu mootummaatu beeka seera irratti dalagu mootummaatu beeka Abuu Musaab keessa hin jiru. Bulguu ammoo wayita isiin galte irratti bulguun takka buute jennee maxxansuun dirqama nurratti nama tokkoon sodaan. Isinii galaami raahessinee jirra adada bulguun maxxanfamtuun raahessinee jirra amma kulliin bulguu iyyaa jirti. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin isinii haa galu uummata Oromoo isinii haa galu balreessineemi. Isin kadhataa turreemi jawaariin duraa isin kadhataa turre rabbi sodaadhaase rabbi sodaachuu diddaniimi rabbi jawaariin kalaqe sodaachuu diddaniimi halkanii guyyaa irri badhabdan kaama rabbi isinirra sallaxe kaasuma maal taatanam Abuu Musaabii shiroo nyaatu jalaa dhaga'uu diddan maal beeka fit jedha jettani maal beeka fit jedha isinii dhufeem bulgoota tahiyyaa amma takkatti hin kaan isiniimu bulgootaa dhaamseema.
Jawaarin kassasee akkana godhee jawaarin akkana godhee jawaarin akkana godhee jawaarin ka akkanaati waan akkana na ajaje sanii miti lafee kiyya kuni sadarkaa keetti oli amma jawaar ummata siyaastotanyoota akka Dr. Abiyyi fa mootummaa biyyattiitii wal mugguta malee bulgoota nagaha isin godhuufi malee Interpol shurxatu Interpol fil aalam shurxatu Interpol bulguu haga Yemenitti jirtu awaajee isin guursiisa kun beekamaadha Abu Mus'ab yoo Jawaar Abu Mus'ab bulguu jedhe anuu si garsiisa anuu maalii jechuun qabu Abu Mus'ab Portokola akkasiisan hin qabu siyaasa addunyaatti walitti hidhame Abu Mus'ab Jawaari muggutu bulguu eegatay maal balleesse jawweeko maal balleesse lafeeko maal balleesse warqiiko mee daliila kiyyanaa baasi aanan ijaba baasuu miti ijaba baasuu naman baasu innahaa sawratu bulgu istiraatijatu bulgu kun waan isinii dhumate Abu Mus'ab shiroo nyaatu iyyee وما يصير الرامبوس سري 100% وزيادة ولكن قبل تاني جرتم بلغوت وني سنيد آمنو سفاران إثيوبيا تبيريات كيس جرتو وني تككدل جدن تجرا شرطة انتربول ايس جرتي سعودي كيس اللين جرتي شرطة انتربول شرطة عالمي جرمت سعودي جرتي إثيوبيا جرتي بيا الدنيا كل جرتي جريمة دلقا مكان لغايو بيجي تمكان إسي هاتي فمجدد dhugaa biyya akkanatti finfinnee yoo dhayxan arabban maa jetti siin Afriiqiyaa jetti sheetuma mabeytum siin Afriiqiyaa jetti chaayinaa Afrikaa jettiin finfinnee fi riyaadii yoo albira fidde magaalaan keessa taa'e nama ardii fi samaawaata walitti harkise amma bareeduma magaalaa jechuudha biyyi tun haa eeggamtu yoo jette egaa mootummaa qofa osoo hin ta'in safaaraan magaalaa riyaad keessa jirtu mootummaa Suuditti dhiyaatanii bulgoonni akkaataa ilma namaa itti qalu yoo mul'iftan huduuda Suudirraa qabee haga yoo biyyaa yaaddan haqiiqaa rabbi isinii himaan Suudirraa qabee haga Yamanitti warra keeymaa dalagatee sharaa waxxaratee jiru san asirraa qabee haga dakatti yoontan likoptora takkaan bishaan qorsaa tokko jira Suudii keessa kan beeku bishaan qorsa hafuuraan raamooyyuu caakkaa yaasu tokko jira guyyaa tokkotti itti afuufti Suudiin biyya ofii kabbachiifti waan bulgoonni keessa jiru mul'isa nuti humna kennaa oli biyya teessan keessa jirra kunoo bulgoonni kana dalagaa jirti sum'aan biyya teessanii biyya Suudiillee bade yoo jettaniin wallaahi Suudiin likoftora lamaan bulgoota wannaa keessaa yaafti caakkota keessaa likoftora lamaan bishaan isiin afuuftu beekaan albaasiftee yaafti jechuudha yoo biyyaa yaaddan sanaan kun sanaa bulgootaa waan ta'eef isin wanni dalaydan ummanni Oromoo warri feemasoota jedhu kun dhagaa dalagaa itti bulgootatti amma bulgoota takka takkaan ta'u itti isin maxxantutti gadhiisa rabbittu maqaa akkanaa itti baase haadha qabdi abbaa qabdi gosa qabdi li'annahaa adda baatee bulguu taate jawaariillee waan jennuun taarika addunyaa irratti zamanni Itoophiyaa keessatti bulgoota namni harrari jawaar jennaan haga bakkaan geettutti hin dhiisin jedhaan itti ergaa viidiyoo kan bulgoota nullee si duubaan jirra mootummaan biyyaallee zamana ati bulchitu keessatti bulgoonni akka naman qalle dhaga irratti dalagi Itoophiyaatti ay galchi bakka itti galchu sittu beeka safaaraan Itoophiyaallee ulamaani biyya keessa jirullee hoyyoonni biyya keessa jirullee sawratu bulgoota Abu Mus'ab awaajee jira qabsoo bulgootaati egaa bulgoonni as qofatti hin dhaabatu dallaalota asirraa Liibiyaa nama galchu maratti bulgoota kulliin qoratamuu qaba amma biyyi nagahaan haateettu biyyi misoomaan haateettu biyyi teennallee akka addunyaan mataa ofii ol fuutee jiraattetti haa jiraattu kana qofa hawwinanu kana qofa eenyu ol jechuudha sawraan bulgootaa eega ka'e itti fufa sawraa bulgootaa kana keessaa namni hafe sawraa bulgootaa kana keessaa nama doonii nabiyyallaahi Nuuh irraa hafe egaa sawraa bulgootaa kana keessaa namni hafe nama doonii nabiyyallaahi Nuuh irraa hafe maaltu nagahe jedhe maaltu nagalche jedhe gurraasaa kana arge na nyaachisaa na ajjeesaa kana arge haadhatiyya na dubbisiisaa na ajjeesaa kana arge wallaahi alcaziim namni kana keessaa hafe
wallahi dhugamatti diiniin hin qabneen parsantii dhibbarraa harki dhibbarraa dhibbi namni wal fixe bulgoonni Muhammadii fi Aliyii fi Huseeni tokkochi dabalaa fi qambalaa fi maali wanni jedhamu jiru kullin nama maqaa islaamaa qabu bulgoonni kiristaanni tokko keessa hin jiru haga ammaa bulgoota kana keessa nagarre namni sawraa kana hafe akka doonii nabiyya maaltu nagalche ani namni wal haafixu jedhe osoo ilmi kee akkasitti qabame miidiyaa irratti naa iyyaa naa lallabaa badeena dhaqqabaa jettu argite wayta obboleessi akkanatti du'u kana kullin gubbarraa haga dakatti afaan kee qadaadattee yoo cal'iftee teettee jette sawraa bulgootaa keessaani hafte doonii nabiyyallaahi nuuh irraan nama hafe namni doonii nabiyyallaahi nuuh irraa hafe kullin isaani halaakame warri qabsoo bulgoota irraallee hafe taariikni keessan eegsiidha aalama keessatti waytuma kadhaatii fi waytuma ijaarsa masjidaatii fi madrasaas keessa baane portokoola keessan eeggataa portokoola keessan ijoolleen na arrabsa maal naan jedhan nama ati nama guddaa miti akkanatti hawaasa wal fixu hawaasa wal xaragu hawaasa wal qolu argitee yoo jallifte wallaahi la'aziim ati namayyuu miti ilmi maanati qabdu beekumsummaan ati qabdu hin jiru ka gadi baatee dubbattu portokoolli nama wal qalu irratti hin dubbanne portokoolaa miti eksiidha nu biratti aalama duniyaa irratti illee musaqqaftoota irratti illee akka addunyaatti eksiidha nama guddaa akkam isin jedhan isin jechuu hin danda'an sawraa bulgootaati bulgoonni tartiibaan dhufaa jirti kulliin isiin maxxifamti ebalukiyya kana ebaluka akkanaati wanni jedhamu hin jiru nama nagaha nama namantuunye nama sagaleen namatti naman kakaamne tokkochettiin erginaa rabbi isin komata warra bulgoota haqiiqaa beeytan dhagaa itti ergaa dalagaan isaallee kana jedhaatti mul'isa saniin booda Abu Mus'abillee duubaan shida sawratu bulgoota awwalli bulgoota warra gorraasaa namaa eegale gosatam ardaa kam kutaa kam akka taate oromiyaarraan raqmiin tokko bulgoonni sani raqmi tokko warra gorraasaa eegale bulgoota sanirraa qabee haga bulgoota haga jalatti nazzafamuu qabdi ummanni oromoo nagahaan taa'uu qaba dubartiin naashizaan bulguun hamileen isii qabamtee jennaan waggaa 40-50 taatee bulguun namallee gadi dhiiftu kulliin isii qabamuu qabu bulgoon dubartii taana osoo hin ta'in hayyoota beeytota aaqiltoota osoo hin ta'in bulguun dhiiraa fi dubartii kulliin barana sawratu bulgootaa right tahiyya askariyaa wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu